Haa taphadhuu jedhee ishii haadhuma jalaa dhagee taphachuu barbaada. Nuti barri. Eebbisaan jedhee bar eebbisaan dubbate. Dhaga'i, ibsa, ibsa. Elu Dubbii gurbaa jirtaati. Jira akkami ziizoo keenya. Ibsa bakka nama dubbachuu sodaate malee bakka nama dubbatte kana bakka sirrii dubbatte jechuudha. Bakka yoo geemii tapsiifnee geemii akkanumaan tapsiifna malee waan mucayyoo isaa geemii itti fidina. Yaa Egaa lama waan waan isiillee lafa kaayaa barbaanne. Hin barbaachisu. Waan kiyyaaf kennitan achuma akka ati ibsaa tokkocha akka beeynutti si beeynaa si jaalalas kabajnaa ati geemii taphadhu si tapsiisnaa naan jettan akkuma an akkasitti itti seena malee akka amma jedhan sanitti hin taphadhu. Maaliif kan si gaafan wallahi laziim waan fedhe godhee waan isin barbaadde godhee akka barbaadutti daggasee fuudhee haa godheeni wanta godhachuu hin danda'a san jechuu hin qaba humnas qaba. Kanaafiyyuu akka geematti yoo ta'e akkasitti irra walii badha rakkoon hin jiru taphatama maal hin jiru. Wallah na keessaa dubbatte ibsaan yeroo jalqaba waan san dubbachuu barbaade garuu yaada namaa hin mormodhe dhiise maaliif deemaa fi isa yeroo ammaatti namni waa si qaba beektaa Awurooppaa jiru. Yaa wanni amma gara geema kanaatti Iluu bari maatiin iluu qo'ibsisha iluu beektaa nuti ka jenne ammallee geemii ummatuma kanatti nu mafaattu amma fedhii keennan haa taphachiifnu jenne malee ibsishaan tokkichi makii tikkitti akka fedhetti godhee maalle nama dalagatuumi nama biyyaan baa jiruumi akka fedhe godhee waan isaa fixatee galuu danda'a bar harka dhibbaan dhibbatti kana gochuu hin danda'a saniinuu wal qabsiisuutti hin jirru Maal nuti. taatan guys nu biyya baqaa kaayiroo tana keessatti namni kushina madam dalagatee sargii ajaa'ibaa godhataa isaa Awurooppaa jiru miti hayi. Yaa kanaafuu saniin saniinuu wal qabatuuyyuu hin qabu gonkumaa yaada akkasiituu sammuu keenya keessallee hin jiru. Namni yaada akkasii qabaatanii geemii gaafa sargii sanii dhufuun Lakki geematti hafa. Geema San geema seera dhiifta malee yoo jettanii manaamana ta'e alfallitu. Hin ta'u suni. Maatii jechuun uummanni Oromoo bakka guddaan eeguun illee kabajaa guddaas qabu uummata Oromoo bira jaalatamaa so kana dammoo waan xiqqoo kanaa tanaa fi maagii wal qabsiisanii waan kennu wal qabsiisanii eeguun neema hin ta'u. Geema yoo ta'e geema normaal so hin taphata yoo nama taphatan hin taphata. Aboo jaalfadiin hin seensisana jalaa boqotaati jaalfadiinoo seensisi mee seensis. Abshir jaalfadii rooroo rakkoo. Gooftaa tataa ka jennu. Ziizoo taa'e anatti jala bu'a. Ziizoo taa'e anatti bu'a. Baalee na bu'u eegi. Gurbaa Abdii Baqara Abdii Kume Abboo Ziizoo ilma jirtaasi. Gali haadha siinqeetti siyaama jette jaartiin baqaraan tun ligidooftuun akkana maqaa nu nyaatti. Ligidaay us jedhamee waan akka faayidaan qabdu. Xiqqoo lola ni boossi waan ofii. Isaa garanaa garana harkifnaa mataan nu nyaattame mataan si haa nyaattamu. Gabbayaa gargaaraa mucichi kun rakkate jidduu keennatti ummata waliin rakkate. Kamin Kam inni? Iluudha kaa bar namni asitti gaafa waa Waan waa hundattuu ka dhaqqatu iluudha. Ati maal inni inshallah qalannee si nyaanna moo gurgurannee gabaa si baafanna akka sangaatitti. Eenyu qalate? Yaada. Sangaa si kommandoo qabdu kana Ameerikaa jiru ka faayidaa hin qabne keessaa tokko si'i. Abdii Kume baanta? Ati Laa malee si boossi. baanti. Si Ziizoo baanti malee. si baanti. Lakki bara. Si baanti. Isaanuma dandeette anan rabbi kaase ati na jaalatte si. A'uuzu billah dhiiran lafarraa dhume. No akka inni si jaalatu beektu ziizoo dhugaa. Eh? Akka inni si jaalatu beektu boossu. Een? Waan ofii too. Wallahi guyyaa tokko na ajjeefti maaltu na abaare. Arra. Laa ila wani barmeelaa bar. Likki. Haadha faatee. Haa iluu. Amma sila waan ana haasa'uu barbaadu ibsaallee haasawee jira. Yaa an duraa Iluu dubbadhee haasa'e. barre an durumaa jedhee barre waan kana an durumaa jedhee. Maali maali weessan uummata kee. Nagaa. Maahii waliin beenu yaa. Maahii arge. Wal hin beeknu anaafati. Talaataa jira dibar goyaa. Wallahi follow godhee jira bakka intalli teennaadha. Gurra walloo keessatti hin dhageenyeti. Eh. Leencoo keessatti haroonni baay'isan keessatti. Eh hin jirtu. Eegusee kan inni jedhe takka dhageenye. Eh? Sirba sana agarta. Intala ishee maalii kunkuraa jedhu sin isiidha. Dhageessa Idris kanaa olii maaliif geem beellamaan taphanne? Dirisi. Taphatin lammata olii taphatin buloo godhi saree kana. Idris. Kan hin ajjeesan sin jedhe hin ajjeesa. Galloo Idriisii miti hoggaa nama biratti. Osoo du'e bar jabanaa sanii cabsu rifeensa naa tatu. Namarraa haa dabalee bar Mubaarak itti baannu maammee pirezidaantii itti taphatee bar lafarra harkisee. Afaan hin beekne sani Idris. Afaanuma tokko hin beeku, afaan Eertiraatu hin beeku bar. Ummatti akka hin beeku, inni afaan maal akka beeku annaan galu. Akkamiin walii galtanii siisan? Maakii madambitti walii gala afaan isaan beektu. Waan inni haasa'u takka Waan inni wallahi walii galtee hangaaf tokko jala taa'ee kolfa du'e. Waan inni haasa'u obsa godhattee akka dhaggeeffatteera wallahi. Yaa kadhata. Waan inni jedhu waan kana. Na kadhata amma ta'in bakka amma duras akkatti walalleetiin isa godheetiin dhiisi jee. Maaliif jennaan baala gedha beekte fooloon irraa kaafate walalleetii bar. Daa'imaa godhata. No, wanni haasa'u waan inni haasa'u na jabana naara naara gaaf tokko shan jabana jennaan. Amman bahee jiru. Kaayiroo dhufee amma keessan baankii. Saree kana wallahi saree. Waan silaa lafarra harkisan qabayyuu jira isaa. Akkasuma ani nama akka isaa barbaadan. Geema guddaa isa waliin qabadhu. Geema maan taphanneen jedhati geema taphadhu isaa taphadhu dhugaa rabbii. Taphanna amma family gaggaafannaa. Family እንዴት ነው tapha? Maa taphee? Wallahi taphadhu, taphadhu wallahi. Wallahi qabadhu. Mee warri tap tap gootan dubbadha haa taphatu dhugaa rabbii taphadhu. Tap tap ani አንደኛ. Ko taphadhu, yes, taphadhu. Waan kana kun uummanni martuu wallahi taphadhu. Wallahi taphadhu hayi. Namni hundi taphatu. Baay'ee qaba wallahi. Abshira. Kiyyaan kun bar fixatee bira. Kiyyaan kun fixatee biraa taree bar. Inni baxaabbaxna. Miidiyaan Tokkicha qabu tokko see tare. Inni tap tap godhu beeksisa. Kiyyaan hin baqatee bar kun ka giiftii kennuuf hin baqatee hin fixate. Yaa. Rakkoon jiru bakka nama jajjaba fidee Idris waliin hin taphatin ibsa. Keessanuu profile godhatanii kan waxxan lafa jala. Dhagee anaan sii fida nama yoo barbaade. Ifti faar baqaraa. Idris waliin osoo hin ta'in nama jabaa waliin taphadhu. Idrisii miti, Idrisii miti. Nama jajjaba biraa. Yaa. Hundaa rakkoon hin jiru. Ziso. What's up? Riikardii cabsina. Maal jetta ta'u? Taphadhu, taphadhu, taphadhu. Leenci na biraa wanta akka sodaatu wallahi. Haala kanaan family. Eebbisa. Tapha riikardii qabu taphandaree tapha xixiqqishoo akkanaa tapha jajjaba isaa riikardii. Ayyee ibsa. Salaamu alaikum. Tapha karaatiin taphatee san taphachuu qabda. Alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Beeksisa ajaa'iba beeksina lafa jala. Waalaikum salaam, eebbisaa koo akkam? Jirta. Nagaa fayyaadha. Alhamdulillah. Baga jiraatte eebbisaa koo. Si jidduu takka block gootan hin sa'u eessa deebi'e isinitti blockii cabsee deebi'e? Blockii cabsee. Eebboo dhagaa. Nagaa akisha. Waan amma jedhaa jirtu kana godhii. Maali jee? Maal ta'e inni? Maali jee? You have to do this. Ay, Yeah. na waliin akkatti haasa'u akkanatti haasa'e hin beeku. Anaa miti. Sii miti. Ay, akkasi. Anaa miti. Ndi ndi. Maal akkas jedhee nu jedhe? Okay, anaa miti. Ishi. Eenyu sii miti? Godhi waan guutu. Ibsishaa ana maakii tantee itti waliin akkatti haasa'aa jirta. Ana waliin no waan biraatiin ana dubbataa jirta nama live irratti natti iyyaa jirta bara. Godhi kaa, godhi kaa. Natti iyyaa jirta sitti beekamee jira. Ana godhi daqiiqaan sutee jira maalla. Adabbii tokko Indee. Mitiyaa. Thank you. እንዴት ነው ግን አስፈራላ agartee inni iyyuu malee ko anbar yoo ani leenca fakkaadha. An siin jedhaa hin jiru bara nama tasii waan an jedhee last time eegdaan jechaa.